English for Ethiopia. English for Ethiopia. The room is very dirty. Kutichi xuraawaa. This room is very hot. Kutichi baay'ee qorra. This room is very cold. Kutichi baay'ee qorra. This room smell is bad. Kutichi ni ajaa'a. Where is the bathroom? Kutaan qaama itti dhiqatan eessa? There is no hot water. Bishaan ho'aan hin jiru. There is no electricity. Elektirikii yookiin ifaan hin jiru. How much is the room? Gatiin kutichaa meeqa? How much is the room for one night? Kutichi halkan tokkoof hammami? How much do you charge? Meeqa kaffalchiistu? How much do you charge? Meeqa kaffalchiistu? Does it include breakfast? Cirees ni dabalata? Could I use the telephone? Bilbila fayyadamuu danda'a? What time do you lock the compound? Mooraan yookiin oddoon isaa meeqatti cufa? Warra computer school subscribe share gochuudhaan hordofaa galatooma.